Mataayoon kudhanija 18-19 calla bina kanet Kristoon Petroon maan jedheen atiin dhahamaani dhahajaba dhahahan gubbaatti ani minki jaaray waan ati lafatti hiite gubbaalee tiinidhaan waan ati hiitti hinidhaan waan ati bantelle imbanan ulfinni waaqa fatawuti tanaafu afurae ulfinni waaqa fatawuti afura sikenne jiraedeen Kristoon Petroon atiin dhahajed dhahajabaed an dhahahihan gubbaata maatojet minki ijaaray dootilleen isin dandeettu'e ulfinni waaqa fatawu waan gubbaattiidhaan lafaallee tiinidhaniin tanaaf fulatanatti waan furaa dubbat fura ulfinni waaqa fatawu furaa waban akkasiini furaa waban duub kadhachaan yookaan dubbii waaqa wanni isin qoonqoo waaqa wal fakkeessiteeni waan kadhachana akka furaa dubbatti ulfinni waaqa fatawu fura maanto chito yookaan sokotan teedate yookaan minkan ke hidate deemtu yoo gaggalte maantolfat imbanataan inni quflesu maani imban ammoo yoo ati hiitalle maantoch inidham yoo ati balle maantoch imbanam ulfinni waaqa fatawuti duub qoonqoo waaqa ak fura kanaatiini wal fakkeessite jechuu tanaafi kadhannaani fura nuucu fura han nu kennani jiran ulfinni waaqa fatawuti jabeen yookaan fura kana nu gumi Kristoot amante itti dhugeeffatte kana angolla isanii hennamteet ulfinni waaqa fatawuti nu warra fura harkaa qab hadanda'e wayin banatu hadanda'elle wayin hidhu hadanda'e qilleensi kalleen hidhu hadanda'e qilleensi kalleen ban ulfinni waaqa fatawu kadhaan hojja gari akka daallumaan dhumne min kan kee bullee waa kadhan kadhaan hojja gari akka daallumaan ganam utaalle fulatan dhumne kana saator garan gaceen waan guddoo nu dabarsit an akka malee dhugeeffadhu ulfinni waaqa fatawu waa kadhachuu mal ulfinni waaqa fatawu wanniin afaan nama banaa eddu laftan gubbaat afaan sibbanti goraadeen siliqimsuuf isiin nam dhugeeffat kana in barbaadoo jechuufa nu waan hedduu sila hayoon hin dabarre Kiristoo kanaan dabarre jir ulfinni waaqa fatawu kadhaan hojja gari akka daallumaan nu dhumne min kan kee bullee waa kadhan kadhaan hojja gari akka daallumaan nu ganam utaalle fulatan dhumne kana saator garan gaceen waan guddoo nu dabarsit an akka malee dhugeeffadhu ulfinni waaqa fatawu baleelee hedduu nu duraati duuchiti tanaaf kadhaa harka qabdan kanaan hin taphatina wanni namsi toche si jiraachise agan ol si dhaabe kadhanna ulfinni waaqa fatawu yoo akkana kadhanna kan keessatti jabeen guddaa jir ati wanni lubbuu ol si haa'ee jiruyyuu marroo kadhaa qabduuf ulfinni waaqa fatawu mee duruma yaane ganna kan murteeffanne jajjabaanne akka qaraallee jabaanne irri aaretti aboo waaqa nu kenne waaqa kadhannuuti ulfinni waaqa fatawu